Deebi jireenya koo keessatti namni ijoollummaa koo irraa kaasee na goyyoomsu na soobu tokko jira. Nama duratti guddaadha. Akka dhaloonni beekanitti nama guddaadha. Maqaa guddaa qaba. Garuu yeroo baay'ee deddeebi'ee nama deesseera namni suni. Haala isaan mijanneen hin beeku. Maqaa isaan na'u niyyoof beeka. Nama sanaa fi dhiifama godheera. Oduu ammee kutaawwan Ameerikaa garaa garaa keessatti guyyaa har'a taatee naasisaa fi hin eegamne tokko raawwateera. Guyyoota gara dhumaatti biiftuun hin dukkanoofti addeessis dhiigaa akka uffattu sosochiin lafaas iddoo baay'eetti akka uumamu Macaafi Qulqulluun ni dubbata. Kutaawwan Ameerikaa keessatti wanti raawwatame maalidha? Bal'ina isaa qindeeffanneerraa isin biraangi. Faarfannaa ishee gidduma dhiibanii jedhuun baay'ee kan beekamtuu fi laphee uummataa keessatti kan argamtu tajaajila isheetti hedduun keenya kan eebbifamne faarfattuu Asteer Kabbabaa Tibbana Mo'aa TV irratti dhiyaachuudhaan waan haaraa ta'ee dubbattee jirti. Saganticha irratti argamuudhaan nama galateeffattuu fi nama dhiifama gaafachuu qabdu tokko dubbattee jirti. Kanallee bal'ina isaa fi icciitiiwwan biroo isheen dubbattee kan isin biraan geenyu ni ta'a. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fi luba Dr. Gammachiis Dastaa wanti wal isaan fakkeessu keessaa tokko barsiisa sobaa fi dogoggoraa mormuu isaaniiti. Namoonni kunneen lamaan tibba tokko walitti dhufeenya gaarii qabaataa akka turan suuraawwan galma mootummaa keessaa ba'aa turan ni addeessu. Keessumaayyuu yeroo muudama muummicha ministeeraa Dr. Abiy sana guyyaa dheengaddaa barsiisaa Dr. Abiy Ahmed waldaa kiristaanaa keessatti barsiisa sobaa fi dogoggoraa ilaalchisanii barsiisan isin biraan geenyee turre. Abbaan qabeenyaa fi lubi Dr. Gammachiis Dastaas barsiisa dogoggoraa ministeerri muummee Itoophiyaa mormanii jiru odeeffannoo bal'aa isin biraan geenyaa nu waliin tura. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Qophii yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerraa nu waliin tura. Baay'oliin keessan qophiin keessan dafee nu dhaqqabaa hin jiru jedhaa jirtu. Kunis rakkoon isaa sabiskiraayib hin godhanne ta'a yookaan ammoo sabiskiraayib godhattanii mallattoo beelii sana banaa hin goone yookaan ol kan jetturra hin godhanne ta'a. Kanaaf warri maatii keenyatti dabalamuu barbaaddan sabiskiraayib godhadhaa achiis mallattoo beelii sana tuquudhaan ol kan jetturra kaawwadhaa. Ergaawwan keenyaa laayik godhaa yaada keessan ammoo koomeentii irratti nuuf qoodaa jechaa sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan ba'a. Kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjin haa dabarru. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabaa odeessa keenyaarraa oduu ammeetiin jalqabna. Guyyoota gara dhumaatti biiftuun akka dukkanooftu addeessis dhiigaa akka uffattu sosochiin lafaas iddoo baay'eetti akka uumamu Macaafi Qulqulluun ni dubbata. Yesuus itti dabalee guyyootuma sanatti rakkina kana booddee immoo biiftuun hin dukkanoofti jiinis ifa ishee laattu urjoonni waaqarraa hin harca'u humnoonni bantii waaqaa keessaas ni raafamu yommus ilmi namaa humna guddaadhaan ulfinaanis duumessootaan utuu dhufuu hin argu inni immoo ergamoota waaqaa irraa ergee warra waaqayyoof waaman qixaarfan handaara lafaati handaara bantii waaqaattis walittiin qabaa jedhe wangeela Maarqos boqonnaa 13 lakkoofsa 24 hamma 27. Tibbana sosochoonsa lafaa cimaa taa'ee waanitti uumame kaasee sosochoonsa lafaa hamaa Ameerikaatti uumamaa jiru kana malees dukkanaa'u biiftuu kutaawwan Ameerikaatti uumaman dabalate mallattoowwan deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos addunyaa irratti raawwatamaa jira. Lafti isaan ga'an fuula isaan duraa hin roommiti. Waaqnis hin socho'a. Aduunii fi jiiniin dukkanaa'u. Urjoonnis ifa hin kennan jedha Macaafa Yoo'eel raajichaa boqonnaa 2 lakkoofsa 10. Dabalataan aduu fi urjiiwwan ifa isaanii akka dhaaban kan godhu waaqayyo ta'uusaa ofiima isaatii waaqayyo dubbatee argina. Ani yommuun haxaa'ee si balleessuu bantii waaqaa nan haguugaa urjoota isaa nan dukkaneessaa aduuttis duumessaa nan uffisa. Isaa ji'is ifa ishee hin kennitu.
Ani ifa banti waqa ke saifun duma sirratti nan dukkanisa dukkanas biyya ke irratti nan fida ani waqa yo goftan kana dubbattira jeda macafa iskel rajicha buqonna soddomi lama lakofso torba masaddeti goftan kenya yesus kristos wogota kumala mandura guya jimata rasati jam sagali gidduti yero fanno retti do yesanti aduni fashed o wachun yesus uma waqa flafa tawsa merkaniste kutawan magalota amerika he dun dukkana uffatani olaniru adun ifashed o wattes jirti sainsin wanfede jedus macafi kulkulun tati wankunin debed fugofta ken yesus kristos dura kantaan akataan nubachisa gama brana mo nanno fi biyoni biftun ratti dukkana ufte wagota ufaniti dipina gudda kankesu mestu fi yeron inni sodachisan akagaye kan himu akataye saintistoni nidubbatu gama biraatiin beektonni wangeelaa Ameerikaan waan waaqayyo isheef godhe dagatte cubbuutti kufaa jiraachuu isheetiin yeroon itti isheen daakamtuu fi diigamtuu akka ga'e himaa jiru pireezidaantiin Ameerikaa duraanii fi amma dorgommiirra jiran Doonaald Tiraamp namoota dhaloota Ameerikaa akeekkachiisaa fi gara gooftaatti deebisuuf tattaafataa jiran keessaa isaan tokkodha. Garo de sakenya itanti yero derbinu ministeri mumme Ethiopia Dr. Rabia Medifi lubi Dr. Gamchis Desta wanisa walfake suke satoko bersisa sobafi dogo gramor musaniti namonne kunne lamanti betoko walitrifenya gari qabata katuran sura wangal mamotuma ke sabani adesu ke sumayu yero mudama mumicha ministera Dr. Abiyisan guya dengada bersisa Dr. Abiy Ahmed Walda Kristiana kesatti bersisa sobafi dogo gora ilalchisani bersisan isimbran genye tur Marri abban qabeenyaa fi lubi Dr. Gamchis Dastas barsiisa dogogora ministeri mummee Itoophiyaa morman mormanii jiru namni afuura barsiiftoonni jedhan amma akka kaanis ibsaniiru akka barsiisa isaaniitti namni afuura ijaa ta'ee fooniin utuu jiru wantiin raawwatu kamuu akka cubbuutti lakkaamu jechuudhaan namoonni akka cubbuudhaan laaqamaniif karaa banaa jiru barsiisonni dogogora. Ministeri mummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fi abban qabeenya TV moa lubi Dr. Gamchis Desta macaafa qulqulluu irratti hundaa'uudhaan namni qaama foonii fi hafuuraa fi lubbuu kan qabu uumama harka waaqayyoon uumame akka ta'e ifatti barsiisaa jiru dhugaadha namni qaama foonii kan qabu hafuuraa fi lubbuus kan qabu uumama harka waaqayyooti. Jaakanaaf namni cubbamaadha garuu Yesuus Kiristoositti kan amanu. Cubbuu bara baraa kanarraa bilisa hin ba'a. Adaba yakka namaa isa ta'e du'aa bara baraa fi abidda bara baraa jalaas ni miliqa. Namni utuu beekuu Yesuusitti ergaamani booda cubbuu hojjetus gatii cubbuu utuu beekuu hojjeteefis gatii isaanii argata. Isin hin goyyoomfamina. Fayyina qabattanii jirtan amanamummaa fi qulqullummaan eeggadha malee takka fayyina irra jettanii gowwomtanii hin dogoggorina. Carraa jireenya bara baraa keessanis of harkaa hin baasina yeroon kun yeroo itti barsiisa dogoggoraa mormuu qabnuu fi yeroo itti amantoota ilkaan diinaa keessaa miliqsuu qabnudha ijaa kanaaf namni hunduu barsiisa dogoggoraa fi barsiisa sobaa mormuudhaan amantoota wajjin hadhaabbannuun ergaa keenya. Buzu sawwachi kaleelaa sawwachi iyyalamanuu iyyataayyaqu. ራ ያለኝ እግዚአብሔር ተናግሮኛል ትራለኝ ብሎ እንደው ስብከት ራሱ ባግባቡ ሳይችሉ አንድ ተክስ ሳይችሉ ኢኔሰንስ በሰው አቅም ይቻላል ማለት ሳይሆን ዝግጅትም ስለሚፈልግ አንተ የቴዎሎጂውም ዝግጅቱ አለ ሴኩላሩ ላይም ዝግጅቱ አለ ቸርች አልከፈትክም እስካሁን አለ የትምህርት ዝግጅቱ አለ የአገልግሎት ልምዱ ረጅም አመት አለ እንግዲህ ታዲያ እንዴት ነው ቸርች በመሰረቱ አይከፈትም ተነስተ አንድ ሰው ተነስቶ ቸርች እከፍታለሁ የሚለው ላንጉጅ ራሱ ሮንግ ነው ቤተክርስቲያንን ኢየሱስ ክርስቶስ በማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 16 ላይ በዚች አለት ላይ ቤተክርስቲያኔን እመሰርታለሁ አለ እዛ ላይ ሁለት ተላልቅ ነገር ነው የተናገረው ቤተ ክርስቲያኔን ክርስቶስ ቤተ ክርስቲያኑን
ለማንም አሳልፎ አይሰጥም የኔ ነው የሚለው ስለዚህ ማንም ቤተክርስቲያን ያለው ግለሰብ የለም በአለም ላይ ኦዴሰ ኬኛ ጥምራቲን ፋርፈናሼ ግዱ መድኢበኒ ጀዶን ባየ ከምቤ ከምቱፊ ለጴ ኡመታ ኬሰ ከንጅርቱ ተጃጅለሼ ቴዱን ኬኛ ከኔ ቢፋምኔ ፋርፈቱ አስቴር ከበባቲ በና ሞአቲ ቬረቲ ዲያቹዳን ዋኒ ነገምኔ ዱበተ ጅርቲ ፋርፈቱ አስቴር ከበባ አባንሼ ፓስተር ከበባን ነመጅረኛሼ ኢጃራን አከቴ ዱበቴቲ ደበለታን ሲያሳ ዲኦል ሰበቡ ሙሪንሼ ሂንገይኒን በረምሰ ጮጳ ደደ ከንኩች ሲፈምቴ ፋርፈቱ ቱ አስቴር ከበባ ጆሉማሼት ፋርፈቶታ ሞዴሊ ታኒፍ ኬሳ ተኮ ፋርፍታ ኃይሌ ቀልቤሳ አከቴ ሂምቴ ጅርቲ አስቴር ወልተጂረቲ ፋርፈታንኩን ጊታራሳ ተበቻ የሮ ፋርፈቱ አያንቻ ጃለቹ ሼራ ከንከ ገንገለቻ አከ ፋርፈታ ቱርቴ ሂምቴቲ ደበለታን ፋርፈቶታ ካዲሱ ዋይማ አበራሽ ዳኛቾ ክብነሽ እታና ነሞታ ገጋሪ ሸን ፈከኛ ጎረቴ አከታኒስ ሂምቴ ጅርቲ ወጎተ ሙራሳ ፋርፈና ሃራ መጠንሱን እትጭሙ ሳቲን የሮማነቲ ዴቪቴቲ ሙአቲቪን ጫራ ዳውተሙ ከነርገቴ ፋርፈቱ አስቴር ከበባ ኢርገሲስ ገረ ተጃጅለሸቲ ዴቡዳን አያነ ቀበቴ ማነቲ ሃፍቴሰና ኡመተሼ እቲን ኤቢስቴ ኤቢሳስ አከጅርቱፊ የሮማ ከነስ በልበል ተጃጅላ ሐመሸን ቦቆና ረብዱቲ አከረቲ በነሜ ጂሩስ ሂምቴጅርቲ ሰገንታዲ ፈማፊ ገለቲ ፈና ቲቪ ሞአረቲ ጋዜጤሳ ኤፍሬም መልካሙቲን ያቱረቲ ከነፈረምቲ ፋርፈቱ አስቴር ከበባ ነመበረጅረኝ ሸቲ ባዬ እሼ ገዲሲ ሴፍ ኢፈመጎቴ ነመባዬ ሸገመቺሴስ ኢፈቲ ብልብሉን ገለቲ ፈቴ ጅርቲ ፋርፈቱ አስቴር ከበባ የሮድ ኢፈማ ቲቪ ሞአረቲ አከጀቲቲ ነማ በሮታ ዴራፍ እሼ ሶባፊ ገዲሲሳ ቱሬ ኡቱ መቃሳይነን ዲፈማ ጎቹፊ ሼስ ከንምቴ የሙተው ነመቲ ገመደፊ ኦልማ ኦሌፊ ሴብፍቴ ጅርቲ ነማ ወጅን መነት ገለ ነማ ወጅን ካራዴምና ነማ ወጅን ጅራና ነማ ተጃጅላ ከናf ነምኒ ዲነ ኬኛምቲ ዲን ኬኛ ኢሰነመ ኬሰገሌ ኑቆሩ ኑመዴ ሱዳ ነምኒ ባራኮ ጉቱ ጆሉማ ኮካሴ ደደቤ ነጎየም ሴፊ ነመዴሴ ነጎየም ሳጅሩ ቶኮኒ ጅራ ዳሎተ ፉልድረቲ ነመጉዳ ፈካታ ሐረገራ ኮቲ ዲፈማ ኢሳፍ ጎዴራ እንስምቤካ ጀጩዳን መቃሳውቱ ነይን ዲፈማ ከጎቴ ሂምቴ ጅርቲ የሮል ዳን ክርስቲያና ፊ ሚቾን ኒኮ ነገተንቲ የሮን አብዲ ፊ ሁምነ ደበ መነቲ ደበቲ ማቲ ሳውጅን ገረኮ ዱፉዳን ያ አስቴር ሜፉለ ዋቀየ ድርቱሪ ጀባዱ ከደዱ ናንጀቹዳን ነጀጀበሳ አብዲነቲ ሆራ ከንቱረ ፓስተር ግዛቾ ለታስ ባየን ገለቴ ፈዳ ጀቴ ጅርቲ እቲ ደበሉ ዳኒስ የሮን ካናቦዳ ሂንደንዳ ሙጀረቲ ኢንደንዴሳ ኢንካማ እቲ ፉፉን ኢንደንዳ መጀዴ ነምኒ ካራነቲ አገርሲ የሮልዳን ፉለነራ ገረገልፈቱ ኢሳንቱ ነያደተ ጀቹራን ፓስተር ግዛቾቲን አቲነማ የሮረክናቲ ነጭናዳ አበቴ ነማ ኦልማጉዳ ነብራ ቀብዱዳስ ጀቴ ጅርቲ አቲስ ማቲን ኬስ ኤብፋማ ኩኖ ደደብን ኬሰን ለፈቲን በኔ ጎፍታን ነካሴ ረጀቹዳን ከለቲን ብልብላን ሰገንት ቸርቲ ገለቴ ፈቴ ጅርቲ እትፉፉዳንስ የሮአማ ከና አባ መናሼ ሰበበ ተጃጅላፍ ከረ መጋላ ዳማቲ በርባ ደሙሳቲን ሼንስ ማቲሼ ዱካ ገረሱ መትያከይ መልቴፊ ወልዳ ብራና ክርስቶስ አዳማቲ አከቀበንቴ ጅርቱ ኢፕሲቴ ጅርቲ ከነመለስ ነሞተ ጅረኛ ኳፉራቲ ነጭና ዳበታ ጅረን ጀቹዳንስ ነማ ቀዩ ፓስተር ቦጃሱ ፈኒስ ከንገለቴ ፈቴ ዮተው አከ ሚዲያቲ ቲቪ ሞአስ ገለቴ ፈቴ ጅርቲ ፋርፈቱ አስቴር ከበባ ወጎታ ኢራዳፍ ክርስቲያኑኒ ሚዲያ ለቲን ሰገሌሳኒ እብሰተል አቡን ረከታ ቱራኒሩ በሪኡን ዋኒኖሌፍ ማሪኩኖ ክርስቲያን ሚዲያ ሰገሌ ኑፍታ አጅራ ከናፍ ሚዲያ አቃ ኦዲፈኑ ዱጋዳፍ ወይታዋ ዩቲዩብ ክርስቲያን ሚዲያ ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ጎዳ ወረሰገሌ ደመኒ ሰገሌኒ ታና ኢየሱስ ፈይሳዳ
Uganda wattoota Christian Media qophiin yeroo kanaaf siiniif qindeeffannee kanneen hangamaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti siinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas like share gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.